ta'een dogoggorreen jiru. Dhugaan kee immoo baay'iraan isheen dubbatte immoo dhugaa akka birrii hin nyaanne beekamaadha. Live record ta'e hedduu jira jala turre si hordofaa turre garuu yeroo ofiif kenni mubee. Mubee yeroo ofiif kenni. Kan biraa immoo jechuudha mubee. Kenni waan hin taane keessan galiini yeroo ofiif kenni. Feemasoota keenya baay'ee jechuudha by the way. Mee eenyu faana akka hiriyaa taatan by the way sirriitti filadha. Rabbuma jedhaati kana namallee miti mubee. Ijoolleen habashaa baay'een hagam isin jaalatanis hagam isin faana kolfanis hagam isin faana waan fedhan godhanilleen sababuma Oromoo ta'uu afaan Oromoo dubbachuu qofaan siigalee miidhaa keessan barbaadu dadhabina keessan salphina keessan barbaadu namitti Habiibaa jedhaniin tana by the way isis dabalee hunduma faanaan hariiroo tokkoon qabu ijoollee habashaa faana nagaas ta'e lola Maalif jennani isheen amantii ofii jijjiirtee waan baay'ee baay'ee wareega kaffalteetu bultii ofii eeggatti. Garuu immoo kanamaa yoo ta'u bultii namaa namni diigu isi namitti budaa bultii namaati. Baay'ee kanammoo sirriitti beeka ሁላችሁም ልታሰምሩበት ይገባል አማርኛ እናገራለሁ እና ሙቤ በአብዛኛው ማንም ሰው ልጋጭ ይችላል በትዳር ውስጥ ሁላችሁም ስለ ትዳራችሁ ጉዳይ ስለ ፐርሰናል ኢሹ ደስታ እንጂ ይሄ የጸቡን የእርግጫና የግልምጫውን ማለት ነው ቤት ውስጥ ነው ስቴይ አፕ መሆን አለበት ገባችሁ ከዛ በተረፈ ግን ሀቢባ በጣም ማለት ነው የሰው ትዳር በጥባጭ ባለጌ ነች የምሬን ነው ሁሉንም ትዳር መታፋታ እሷ ናት ሙባረክ سجلك يرجع له مبارك مبارك جرتا ترومبدو جرتا أتيا سارة فكاتا يودن دامي يواساته لايبو مچفتيا سوساويا مبارك ونس ستمنو يواسان جرات لايبو مكه چفتون ققبما ميرو فيس واوندافو أولن سيدامو جرقبا كاسي ستي مايرا بلبلان جرقبا كاسي مبارك كنا ويو دار أمال لي ويو چفتوتي waan dubbatti dubbadhu laayivii irraa bayutu laayivii irraa baate natti tola akka kootti. Miyuutii irra ta'uu dubbataa jiraatti. No, silkii irra jira takkuma Mubaarak guraayyuu dhageessanii yaada. Gama biibaatiin awwaa jechuun barbaade inni bilbilaafiin ture waan ta'eef warroonni asii facceettan. Habiibaas ta'e sana dhimma kana Mubaaraktu bira geessee isaa fi akka walitti hin buuneef illee waadan wajjin hojjetaa jira. Gama siitiin badiin akka jira jechuu hin danda'an gama kooti. Maaliif cufuu hin danda'a ture Mubaarak. Arrakkoo Mubaarak biratti arge malee dhimma kana goolabbee keessaa bahuu danda'a ture. Habiibaatti warri quba qabu fakkeenyaa fi yeroo dubbiin ka'u kaasee bilbilaan hordofaan ture jechuudha. Amma inni raqee mana isaa seenamutti. Isatu geesse malee namni geesse hin jiru isatu kottu jedhee fuudhee raqee ofii isaatii fuudhee raqee viidiyoo hojjannaan akkasitti hubachuun gaariidha. Garuu Mubaarak laayivii kana utuu cuftee gaariidha. Mubaarak. Laayivii takkuma wanni ati jette dhibbatti sirriidha. Laayivii cufuu qaba Mubaarak yeroo lafu. Mubaarak silkiitti deebitaa dhaggeeffadhu bisa kan dhaggeeffadhu sirraa gabboona nuti laayivii kana cufii yeroo lafu miidiyaa dhaabbatame dubbiin akkatti miti. Miidiyaan waan oowwisu waan balleessu malee waan tolchu hin garre keessattuu dhimma bultiidha. Waan miidiyaa irratti haasamu miti. Kun dadhabina kan keeti akkuma amma tokkummaa atuu jette waa'ee Habiibatiif kanaa miti kun dadhabina Mubaarak hanqina isaati. Hanqina kan kee immoo turumbaddu jalqabaanii sammaa kana mitutuun hin dheeratin bilbilee Mubaarakitti meeraatee galee rakkoon Habiibaan tokko qabdin jedhan isaan adda kutuu danda'a gabaabsuus danda'a ture si galee deebiin deebisuun namni hunda qabu jiru bar waa'ee bultii isaa bar
مبارك أبدي قتلت توجه نمد بلدوتي وان خنا خصمان حاسي فتي نيلو متدبي وني قلت هندي نيلو متك وني وان هرام تكون سقوفا مدته جروف جلنا خست وني نما مدن نجرتو أما لايفي تشوفي يرو لفاقات إمكن لما تأخر تكتب بوتي لايفي سني واي أجندا وان براتي بلد سني راسي وان غلو كبد غدي كرمو إما خناف يوان أكنا خناف إما جرين جروف جلنا خست يوم ميديا رفيدة أما بودا أنا لسه بيخو أتسنم بيتو بلسو أكيد خسر عليه جم وانسر عليه جم نقول أجر تسرافه كنت كان فرد إيش وانا كنا بيخسر على المكان كتير في المكان كه بلتي أنت ميديا مدران ديما جرت ديم يوصل إنتانه أكاد أجولة أدقي ورا خليسة خلاص قلت له فتي أسقبان بلتي أنت في الدنيا على المكان كتير في الدنيا سر بوتشي خسر عليه جم وصل كده خان كده افتكر سجرت كان فرد سجلك كان فني كلام جان Isinong yaa mga sale Mubarak bar sinaganjiro. bilaa saara malee maa sagalee keenya wanan dhaga'amu dubbadhu Maarkos. Yaa dhugaadha galatooma silallee kanuma jechaa turre erga ta'e immoo wanni tokko erga ta'e waan godhan hin jiru. Garuu immoo gara danda'ametti akka hin babal'anne miidiyaa kaarratti namni egaa fooloo ittiin nama godhata. Dhimmi gaa'ilaa immoo dhimma dhuunfaati. Kanaan durallee silallee dubbannee turre. Mubaarakitti meenye Mubaarak nu tuffata. Xiqqoo nun dhaga'u beektaa nullee egaa xiqqoo feemesa miti. Nu tuffata waan ta'eef amma dandeetti keenya garuu ni haasofna. An akka kootti osoo ana ta'e nan du'a malee dhimma haadha manaa, dhimma ijoollee, dhimma gaa'ila keetii miidiyaa irra fiddee namaa wajjin mari'achuun jalqabuma dogoggora ture. Waan shari'aan jedhuuf waan amantaan jedhu dhimma isaa isatu naa taanaan ta'u jedhee mari'atee maatii isaa wajjin walii galee mana isaa dhaabbata malee waan kana miidiyaa irra fidanii akkanatti nama duratti hocuun baay'ee gannama buusa akka kootti. Kanaaf yoo danda'ame yoo namni itti dhiyaatu jiraate gorsanii bakka isa ta'e kana haga danda'ametti sirreessuu yaali Mubaarak. Maarkos bari ani laa beekta. Namni fakkeessa inni fakkeessaa kana waan namni fakkeessu kanan beeku akka dubbii kana gabaabsuu danda'a ture. Ammuma kanan dheeratu amma dheeratee osoo hin taane Mubaarak dubbuma kana abbaa fidee waa jireenya isaa deebiin kennuu jechuu danda'a. Namni dhasa qabu hin jiru. Gabaabsuu danda'a namaa waliin atokaaroo waa'ee bultii fudhatee seenuu hin qabu jechuudha. Wallaalaa akkam yoo ta'e. Kan isii himattee goolabee miti kan biraa fiduu hin qabu. Sii galee miyuutii irra jirta. Achi haasaa jira. Wanni silkii haasaa jira maal ta'e Mubaarakanii waan kana hagana iyyuu hin deemsan turre Mubaarak nu caalaa dhimma miidiyaa beekaa maaltu miidiyaa irra dhufaa maaltu dhufuu qaba. Sii galee silaa Mubaarak nama kan biraa iyyuu osoo namni atama fakkeenyaaf haadha manaa qabaattee yookaan ijoollee qabaattee waan akkasii osoo goote siiniyyuu si gorsee si deebisuu qaba ture malee haga kanatti neenne beektaa jalqaba ndoo piraankiidha jechaan ture waan kana. Ani namanne jechuudha. Mubaarak irraa waan hin eegamne waan guddaa. Maaltu bilbileen ture yeroo dubbiin jara babal'isuuf deeman hubadheen Mubaarakitti bilbilee Mubaarak dubbii kana dheeressinee dha kunoo waa ittiin haasa'een akka Mubaarak gabaabsuun barbaadeetti ishinaan jedhe garuu Samiiraan inda sana hin jirtu jechuun haati manaa isaa nama kabajaati. Asiin haasaa ture turuun badu waa sof tariqaatan moo Maarkos ummato. Ilaali jedhe amma Qaalicha irra dhaggeeffatu sitti himna. irra deebinee haa ta'uun nama dabbara. Mubaarak warra kaallee egaa akka fedhinnaati anaaf ta'uun sinnaa waan akkasitti ma dhaggeeffadhu. Waan asirraan beekamu waan asirraa hin eegamne tokko dhimma jiruuf jireenya keetii yoo rakkinni maatii kee keessatti si mudate haala gaa'ila keetii sheekota hajii wal taatee namoota beektaa abdii Geetaachoo fa'aa ijoollee jiru waan kana sirreessuu qabda turte malee nama 49 fuulduratti ija namaa duraa egaa kana gaa'ila kee fiddee inni watti biyya fakkeenyaaf sirraan eegamu kun osoo namni biraan waan kana godhee situ sirreessuu qaba. Sirreessuu dhaggeeffadhu ofii dhimmicha bartaniitu garuu turuun badu natti muka alaa dabsuu malee. Dhimmichi bakki inni ka'e mucaa tokkotu dhageessanii warra kooti jinis maal addan dhassamu. Isiitu gadi baatee miidhama guddaa keessa hin jira afaan Amaariffaatiin ilaa dhaggeeffadha. Tagodichaan Habiibaa biraan naaqaa jettee footoo korra hanqafattee viidiyoo irratti hojjetti. An Samiiraa hojjiraniyyi bakka ta'e deemaara hojiidhaaf. Hojiidhumaaf an deemaara gaxarii isin si hojjetan deemaa jennaan Samiiraa fudhee mucaa koo fudhee mucaa na bira jiru fudhee deeme. Yeroo hin deemu ijoollee ishee natti gootee mucaan kun footoo keerra kaa'attee miidhame jedhaa jirti maa inni naan jedhani.
Achumaan Samiraa mucayyoon kun waan ta'e Habiibaa biraan nagaa jedhaarti anumti geessee Habiibaa biraan ga'uu fi wayyeedhen gastii galee Habiibaan jedhe mucaan kun si barbaadde footoo korra kaatti ariifatti boori yaada boori immoo waan biraa akka hin jedhamneefani mucaan kun mirgi siyaa eegamuu fi dubbattuun jedheni achuma isiin dhuftee abaaboo kennite ol galte maal taate ennaan birrii Dubaay 19,000 na nyaate mubaarikii warqii qubaan irraa baafatee jette achumaan hin gaggame gala akka hin danatira. Ani ini eegneen akkana jettee tasuma ini eegneen maaliif birrii tokko beektu birrii Itoophiyaa tokko amma namni kana irraa arginaanu kadhataa nu tuffachuu jammaree engada kadhataa wayitii kennaan wallaahi hin fudhu naan jedhe birrii tokko baa tokko sadiitti kennaan birrii tokko yoo miti birrii sadiitti kennaan didi birrii tokko Itoophiyaan siniin jedhe natti kenteen beektu anatu itti kennee kun dubbatte sinu birrii 150 utuu sin biyya irraan dhufin dhimmaafan barbaade ennaan ishee galchee fi tikkeetti kutee fi dhufte. Birrii 19,000 fudhee dhufee itti kenneera ayidii afaan itti kennee minaamin sukkaari mataa na beeka nanaare maaliif akkana jetti haqaa baaftu ayidii siin hojjedhaa fi hin jedheni macarashaarra nan jaalladhaanii dhageessan gaa amaariffaa gati ta'e bookii si rakkisuu danda'a nan jaalladhaanii dubartii yeroo aartee waan jettu hin beektu malee lakkii jettee dhugaa jettu naa baafte ansiluma dhugaa baafachuu mana achi taa'ara. Sini gale kanuma dubbiin wanni biraan jiru homaa gochuun dandeessu qaba. Amma sini galeera. Amma sini gale. Biraan beeku. Mubarak. Amma wanni nu galuu fi wanni nu hin galinis takka illee hin jirtu tan nu galchitus hin jirtu haasamuutti kanaatu miidiyaa irratti dhufee sirraa haasamuun sirraan eegamu. Kuni kanaasee mucaataasee. No, haasanya hanga kana qofaa miti. Waan dirree jiru waan miidiyaatti haasame. Dhuma kanarra dhufee waan san guutullee dhaggeeffannee haa ta'u dhimma waa'ee bultii keetiitii fi intaloon nan jaalatti jinni dhaabe waan akkasiiti. Miidiyaarraa gabbuu keessa fudhatu dhimma rakkoo bultii kan keessa naasee malee miidiyaarra fiddee mana dabra waan itti du'e jedhamaa jira jennaan nan dhufe. Mubarak. Sagalee hin dhagahamu. Sagaleen koo jira jiran akka mul'atan. Wanta nuun galle jira amma sila isheen kunis haadha manaa kooti jettee turte amma immoo isheetu na jaallateetu. Amma haadha manaaf abbaa manaa ta'uun keessan dhugaadhaa isheen lammaffaa kun. Haadha manaa. Mubarak mee dhimma ishii kanaa dhimmi Samiraa achirra geesse maali mana Habiibaa maaltu geesse Samiraa? Samiraani nabila turte miti haasaa kana dhaggeeffata. Makiinaa irraa buusee ol galtee isiidhaa abaaboo kennuun argeera. Hojiin jirra bar. Hojiin ta'aa jirra. Isiidhaa abaaboo kennuun argee ijoollee Samiraa naan isii ta'uu naan gadi qabee laalu isiidha. Achumaan ol galee qooyi Habiibaan galchiniin jedheeni. Bultii kooti bultii gadiima qooyi hin galchiniin jedheeni. Achumaan galchuu maleetti qooyi gaala geengaa fadhee makiinaa gochuu fadhee gadi golee Samiraa maal gochuu gati immoo jedheeni. Jennaani ol galuun barbaadaa jette. Mama nan godhani ummanni sagalee taa'aa fi jira. Isii tofiin dhufe maala godhu. Ngalinya. Malee Samiraa. Ela Sami'aani achi jiran ture. Samiraan achirra galuun ishee dirqama maaliif jedhu. Isheen sun isa manaa keetu already. Qoy akkas miti. Erga already miidiyaatti dhufe. Erga already miidiyaatti dhufe. Namni already miidiyaatti. Qoy sitti ni mara geeffadhu nan fixaa dura. Erga already haadha manaa kooti jettee ishee sana ajina haasa'aa jirta. Isheenis abbaa manaa kooti jettanii haasa'aa jirtu. Ishee sana waliin. Waan ta'e jedhameettaa shari'aa waan jedhamu jira. Ana amma warraa gochuu mirgan qabaa. Nan beeka. Garuu akka Samiraan galte jechuukooti. Amma achitti immoo miidiyaa sana irratti akka miidiyaa sana irratti ilaaluu qabdati. Baroonni ni gaafate kan biraa. Maarqosii jedhiisi. Mubarak adumu Frankichi bakka adeesin gaa. Wallahi kana caalaan anatti sin jedhe. Idabbiral kazii balai karaa zaman. Mubarak dhaabe ni gaa. Dubbii yoo abbaan guddise ni guddatti yoo abbaan xiqqeesse nama xiqqaatti. Nagaa buusi. Ajandaa kan biraa sini jedhe boru na eegaa ammas ajandaa kan biraa moo qayyaree bidaan. Ajandaa torban kana na eegaa sini jedhe miti. Dhufe miti. Torbee addaa boodee eegaa ammas. Ammas ajandaa bulaa.
Akka ajaa'ibaatti biraakii noo jettee takuma 49 biraakii jettee Mubarak. Namni 49 maatii keessa kamtiiti. Gizee hunda si dhaggeeffannaa yeroo takka nama si dhaggeeffadhu qofaaf anuma haasaa anuma dhaggeeffadhaa qofa hin jiini. Wanni pirankii ittiin godhamu jira wanni pirankii ittiin godhamne jira waan hin taphatin. Turumbaddu akka pirankii hin taane ragaawoo inni isinii kenna dhiifama naa gootu pirankummaa pirankii miti. Dhimma kana anyway amma laal tokkuma pirankii leegannee haafnu dubbita gabaabsa afaan booliin qaqqabina taasamteewu inaf nigaa dabalata biraan barbaachisa. Warra godhannaa hojii fuudhe jira namni hojii fuudhu jira ana miti warra torban qabaa amma immoo ani koo Itoophiyaa keessatti amma fakkeenyaaf ajjala jirtu dhiifama naa godhaati. Faxinoo faxaarii jettanii namoota kuma meeqa walitti qabdan Afrikaa irraa Itoophiyaa keessa Oromiyaa irraa Amaaraa kidii Tigraay irraa ana Mubaarakiin namni maqaa waameen jiru. Kaleessuma dubbataan ture. Faxinoo faxaarii jechuun nama akkas dhiibbaa miidiyaa kana irratti miira tokkoon dhaabu jechuudha. Faxinoo faxaarii akkan ta'e kan afaan Oromoo dhageessus kan Amaariffa dhageessus amantee fudhachuu qabda allaqe ስለዚህ ተጽዕኖ ፈጣሪ እንደሆንኩ የኢትዮጵያ ሕዝብ አምኖ መቀበል አለበት ማለት ነው። ተጽዕኖ ፈጣሪ ነኝ እዚህ ሚዲያ ላይ አዎ 50 ሺህ አይደለም 150 ሺህ መደርደር እችላለሁ። ነገ ደግሞ ሌላ አጀንዳ ሰጣችኋለሁ። አይዟችሁ ሩማቴ አዋይ ቡልቲ ኮት የሰረታ ሰው መርባዷል ይፈመና ቆዳ ራስ ናሶ ዴቢ ሲንከን ያለ ሲንከን ነምነው ጅፉ ደንጅሩ ነምነ መራካሴ ወርኬ ማልታቴ ወሪሳ ማልታቴ warra qabdan nan jedhu xalaata kooti dhageessanii taጽዕኖ ፈጣሪ ta'uu garuu amanaa fudhaa inamantanu kan biraan siniif dabalu warra balqaaba baru ganama Mubarak ajandaa amuma khabraa fi jijjiirraa ajandaa kun fokkatanii dabalu Mubarak dhaamsa bulummaa tokko biraankiis hojjedhu dhiibbaas godhu dhiibbaa dhiigaas godhu garuutii asirra akkuma namoonni kufaatii keetti gammadan gadda keetti gammadan muraasni jiran namoonni si jaallatan namoonni si rifatan si dhiphatan baay'een jiru qalbii jaraan cabsin biraankii gaafa gootu yookaan gaafa dhiibbaa humtu waan irratti gootu filan si galee ramdi gaarii miti yeroo tokko boru gaafa waanuma dhugaa tokko sirra ga'e namni si birmatu dhabama hiriyoota kee warra si jaallatan maatii kee irrifachiisin hin gaddisiisin kanuman siin jedhan ansilumayyuu namanne jalqabuma utuu dhugaa ta'eetii Habiibaan dubbii sana qaxaaxaltee kaatee teessee geemiin taphattu brother waan jalqabdee fitte ture malee Samiiraanis immoo nama akkamii akka taate hin beeknan kanaaf uummatatti taphatteetta hingaa gara fuulduraatiif fooyyessi karaarra deemtu sirrii miti. Ini alik kabali. Naannoo xumuraa tokko dhaammadheen deema akka feetetti waliin nu dha'i akkuma feete nu godhe fuuldurattis akka feene ta'uu qophiidha nuti kanuma hin jedhani walitti nu dha'i akka piraantii gochuun akka dhugaadhas jedhe akka feetetti mataa keessa nu dha'i nu deema akka feetetti. Tokkuma ammallee ganaa yoo ammallee argitan yalla baqarraa deema bannataachuu mana ofifanne nama saddeet amma Mubarak nadawal me wazitim nadawal me የኢትዮጵያ ፕሬዝዳንት መሆን አለብኝ nadawal እሺ ቻው